Hacaaluu hundeessaa ifa dukkana keessa ifa barii lafaa quxisuu akkan gafa ka'eetan sifaarsa takkaana ageessa qeerroo yaa qaxalee qal'oo akka migiraa jabaadhu haceeko kaayyoon itti kaaneef galma ga'uuf jira siin jetti funyeen shaace anaa dhufu jirra galatoo si beekama moo gaazexeessaa taatee si arguudhaanis gammadeera homaa miti galatoo Hacaaluu kan maqaa si moggaase haadha kee moo abbaa keeti hundeessaan naa moggaase abbaa keeti abbaa Oromoo waa malee maqaa moggaasu obboloonni kee obboloota meeqa qabdu fi obbolaa nafaana kudhanii nuti hamaan siniin lakkaayin nun lakkaayin kurnan keenya yoo lubbuudhaan jirra egaa Hacaaluun obboloota isaa qofaa miti Oromoo hedduu waan baay'eetiin caalee waan argameef maqaan abbaan kee moggaasan maquma sirriitiin jedha Hacee odeeffannoo tokko dhagaye bara Ameerikaa deemte sana butaan taatiin fooqii kurnaffaarraa fiigdaa inni gamoo tokkorra kun dhugaadhaan odeeffannoo kanama Ameerikaa dhaqxeetu moo hoteela nani gamoo sana keessa fiigaatu warra receptioniitu sitti himu maan beekugaa dhugaadha mudannoon kuni Ameerikaa kutaa magaalaa Las Vegaasitti hojiif deemeeni achitti nama biyyaa wayitu na argate Dr. Xilawun yookaan obbo Bal'isee ammoo maqaan isaani San Diego jiraatu anuma arguuf San Diego irraa Las Vegas dhufanii wajjin ollee gara galgalaa kutaa kiyyaan nagaanii gaafa isaan na bukkeedha deebi'uu jedhanii waan ta'e irraanfatanii natti fakkaata deebi'anii balbala rukutan eddanan kutaa kiyya seeneen booda hammeenyi biyya sanaa qulfiinsaa takkaati qulfii qudha qabatteen baatu taanaanii balballi cufamnaan cufamedha fooqii kurnaffaarra turree Dr. deebi'anii gaafa na waaman ani gaditti bahe qullaadhuma rifadhee paakaawutiif paantii qofaanan jira akka dhagayetti butaan taa'u maan haa ta'u gaditti baay'ee jennaan bilbilli koos furtuun inni kutaa kiyyaa hoteelaas achuma keessatti balballi ofuma isaatiif natti cufame jechuudha. No yaa bakka liiftii isaan agarsiisuufan hoteelli gaa baay'ee guddaa liiftiidhaan isaan itti agarsiise gaafan ol deebi'u kan koo balballi cufameera ani qullaan jira amma Dr. liiftii seenaniiru kaadhee kum ta'een iyyeesaa waame receptioniidha nama fidanii dhufanii maalan godhare qullaadhuma needu waan baay'ee hanga faranjoonni illee namoonni baay'ee poolisii dhufe kanuma kutaan sun hankee ta'uu isaallee hal mirkaneessu homaallee waan harka keerra abaniif baay'ee si cinqanee jechaan dhagaye faranjiin si hubatti kutaan ani keessa bulu ta'uu fi mirkaneessuudhaaf dirqama kutaan sun banamuu qaba ture qulfii riizarfii fidanii bananii jennaan paaspoorta kiyya na gaafatanii itti agarsiise ammanuma baay'ee gaarii dhagaa Iyesus dawaa qoricha alamaati Itoophiyaa qofa osoo hin taane isi wallaaltotan fakkaatu Iyesus dhugaa osoo hin beekne dhugaadhaaf kakattu dhugaa osoo hin beekne dhugaadhaaf falmitu